Godhe maaliif dallante? Waan hin beekiin natti mufatte. Riiba rafuu anoo cinqame, halkaniif guyyaan boqonnaan dhabee. Taa'insi eegaa nabdiin kutuu, si maleen fedhu amma dhumaattu. Kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijootu. Kootu, maaloo kootu, as kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijootu. Hamaan dubbannee nama beekutti nati sin beektaa. Otoo naan galiin, otoo ani hin beekin maaliif dallantaa? Ammas sin eegaa, hin dhufta jedhee nala ilaala. Otoo hin deebi'iin achumaan haftee bitaa nagalee amma lan mala. Hamaan dubbannee nama beekutti nati sin beektaa. Otoo naan galiin, otoo ani hin beekin maaliif dallantaa? Ammas sin eegaa, hin dhufta jedhee nala ilaala. Otoo hin deebi'iin achumaan haftee bitaa nagalee amma lan mala. Nagatteen deemiin narraa fagaatte, otoo ani hin beekin natti mufattee. Anfiran qabu ni beekta ture, eenyuttan obsa anoo si malee? Kootu, maaloo kootu, maaloo kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijooytu. Kootu, maaloo kootu, as kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijooytu. Ni maalan godhe maaliif dallante? Waan hin beekiin natti mufatte. Riiba rafuu anoo cinqame, halkaniif guyyaan boqonnaan dhabee. Taa'insi eegaa nabdiin kutuu, si maleen fedhu amma dhumaattu. Kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijooytu. Kootu, maaloo kootu, as kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijooytu. Otoo na beektu ati si dhabee jiru akkanaan taane. Anumaan beeku maan argine deemu kee malee. Jaalala dheebuun bargaarii miti maqaa foon. Deemte jedhee, nagante jedhee, ormatti odeessuu natti hin tolu. Otoo na beektu ati si dhabee jiru akkanaan taane. Anumaan beeku maan argine deemu kee malee. Jaalala dheebuun bargaarii miti maqaa foon tolu. Deemte jedhee, wal lolle jedhee, ormatti odeessuu natti hin tolu. Nagatteen deemiin narraa fagaatte, otoo ani hin beekin natti mufatte. Anfiran qabu ni beekta ture, eenyuttan obsa anoo si malee? Kootu, maaloo kootu, maaloo kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijooytu. Kootu, maaloo kootu, as kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee Malee jireenyaa duniyaa naan taatu.